بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الزمة gaariidha. Suuraan akka lakkaawamaa jirtutti gara 24 seenee jira. Suuraan maqaan isiidha Suuratu Nuur jedhama. Maqaa guddaa qabdi natti fakkaata. Maqaa laafuu miti. Haaya, ulfina guddaa qaba. Allah nuuru samaawaati wal ardiidha kan jedhu irraa gama sirraa deema natti fakkaata. Inni nuura jedhamu kun amantaa islaaminaa keessatti maqaan kaaliqaatis nuur kan jedhamu jira. Gaari, akkuma sani jechuudha. Fa'innahu nuurun haaya fa'annaa araahu ka rasuulli ji'u sadiisuma sayya keessatti kaaliqummaanuu nuura kan jedhu gama biraatiin jechuudha. Wa-anzalnaa ilaykum nuuran mubiinaa jenneen dabarsine. Amma dura akkana jennee dabarsine. Qur'aanilleen nuura jedhama. Nabi Muhammadilleen akka nuura jedhamu suuraa Maa'idaa keessatti sitti seenne. Amantummaan guutummaanuu nuurumaa akka jedhamtu jechuudha. Qur'aana bicha osoo hin ta'initti jechuudha. Bifa kanaa jira jechuudha. Suurattiin tuni madaniyyaadha jedhaa jiranii. Rakkoon qabdu duuba, wanni addaan babaasu hin jiru, taruma takka ja'aa jirani. Aatoonni isiidha gara 64 ja'a jirani. Akka kana suwara maqsuusaa keessatti ni argamti moo hin argamtuu kan jennu kana, laa tunziluuhunna al-ghurafa walaa tu'allimuuhunna al-kitaabata, ya'ni nisaa wa'allimuuhunna al-ghazlaa fi akka waa itti irbanii fi wa suurata nuur kan ji'u hadiisa mawduu'a ummata dhiibbaa dhala irratti xiyyeeffate jenneeti laalla. Suurata nuur yoo taate malee waan biraan barsiisina, waa barreessuus hin barsiisinaa jedhaa jira bara. Wama irbuu faa. Haaya, qal'allee hin qobsiisinaadhaa jedha, isiin dachuma keessa haa galtuu malee wanni qal'aa isii ol korsiises hin jiru jedha bar. Bartu nu dhiibuma ajaa'ibaati. Haaya, kuni Abdulwahaab ibn Dahaaq kan jedhamu matruuka jechuudhaan murtiin irratti godhamaa akka jirtu ta'uutu jira jechuudha. Kanaafuu fadlii isii keessatti wanni sabate guutumattuu hin jiru taha. Hin jiru taha. Akkuma suurawwan biraa Bismillaahi Rahmaani Rahiim jettee eegalamtetti suurattiin tuni Bismillaahi Rahmaani Rahiim jettee eegalamti jechuudha. Suuraa jechuun haaya maytama fi min al-aayaati jenna. Suuraa hogguu jedhan aaya ismun likalaamillah subhaanahu wa ta'ala ijtama fi aayaatu jedhan. Atoota of keessaa qabdii mire akkasii yaada jedhamu qabna. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Suuratun. Tanwiinni tanwiina ta'ziimaa jenna. Haazihii isiin tuni duuba suuratun. Suuraa guddoo taate, suuraa guddoo taate yaayi. Akkasani duuba jeeyyayi. Asliin silaan suuraadha. Ismu lil manzilati shariifaa ja'aa jirani. Amma immoo isa kanaatu isaan waamamee jenneeti murteessaa jirra. Anzalnaahaa isii duuba nuti ni buufne, duuba isii duuba nuutu buuse yaayi. Nazala biruuhul amiini yaayi. Isa ni ergine malee kalaamni kiyya anaatu aayya isa ergee naa buusee jaa jiraa mire. Hogguu garii gaa isaatu nazala bihi, isaatu bu'eeni biqooli rasuulin kariim jechuun suni aaya turjumaana ta'e waan san Muhammaditti geessinaanii miidhere dubbiin akkasan. Ayyee, wafaradnaahaa nuti duuba jechuudha ni wajjabsiifne jennaani, akaamulee isii keessa jirtu ni wajjabsiifne, dirqama, dirqama yaa'ii dirqama nu seenaa jira. Kuni dirqama xiyyeeffata, dirqama fardii bichaadhatti xiyyeeffataa jira jechuudha. Wanti irraa dhoorgu soo haaya irraa fagaatutu dirqamaa mira isa sanis haaya wafaradnaa haa isiisani haaya nuti isii ni wajjabsiifne, akaamolee isii keessatti jiru ni wajjabsiisne jechuudha. Fardii jee dubbatuun fardiin tun biyaan alqaxii mire wajjabsiisuun keenya suni murtiidhani. Murtii jedhan kana gaa. Abbaa murtii jedhanii namni ni jira. Anaatu abbaa murtiitii bara. Murteessan anaa jechuudha. Murtiidhani ja'a jira. Wa anzalnaa nuti ni buufne duuba. Isii keessatti ni buufne duuba. Aayaatin bayyinaatin, aayatoota mumul'attuu taate isii keessatti buufne yaa'i. Aayatoota mumul'attuu taate isii keessatti buufne yaa'i. Aayatoota mumul'attuu taate isii keessatti buufne yaa'i. Akkasani jechuudha. Kan dalaalan isiidha madluula isirratti mul'attuu taate jechuudha. Akkasin buufne akaamni wajjabe sunun aayatoota kanaan lafa kaayame yaa'i. La'allakum tadhakkaruuna. La'allakum akka isin duuba. Tadhakkaruuna. Tadhakkaruuna jechuudha. Uzifat min hidattaayini takhfiifan kan jennu isaanii akka isin duuba gorfamtaniif yaa'i. Wanni duuba buufneef akka gorfamtaniifi gorfamuun duuba jechuudha. Waan kanaa fahamtanii duuba akka duuba jechuudha hojiitti galtanii itti dalaydaniifi yaa'ii. Dubbiin akkasitti akeekkadhu akka ati kanumatti namni je'eetumaa qaree dhiisu kanaa mi bar dubbiin dubbii hamaadha. Haya. Azzaaniyatu. Iftu silaaf way baataa miti azzaaniyatu. Azzaaniyatu. Isin duuba zinaa goote fi duuba. Wazzaanii. Inni duuba jechuudha zinaa godhe yaa'ii. Isin zinaa goote fi duuba. Inni duuba zinaa godhe yaa'ii. Akaamulee reefuun tana waajiba je'ee murtii keenya ji'u sun eegaluu isaati. Inni duuba jechuudha isin sharmuutummaa dalaydeefi inni duuba sharmuutummaa dalages yaa'ii. Haaya isii sharmuutummaa goote fi isa sharmuutummaa godhellee Fajliduu. Fajliduu duuba dhawaa ajaja kaase gartee ammaan tana faradinaa kajuusan. Hayyee fajliduu dhawaa duuba. Kulla waaxidin. Hayyee cufa tokkoo yaa'ee. Minhumaa. Isaan lamaan irraa ta'e dhawaa duuba yaa'ee. Mi'ata jaldatin. Dhawiinsa 100 dhawaa yaa'ee. Kasana. Dhawiinsa 100 dhawaa yaa'ee. Zinaa jechuun maali je'eeti badhinaan Rasuulli gaa akka haasa'e quba qabaatuun dhabdu natti fakkaata. Gaariidha intala takka gartee kan nikaa irraa hin qabne shubaan nikaalleen kan hin jirre farjiin fedhinnaa qabu tokko gara xabi'aati gama shari'a islaamannaatii haraaminnaa kan qabu haaya haraam godhamaa kan ta'e farjii tokko keessa seenee walitti qanani'u kan je'an sani. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ii. Kana akka bara gaafa jirtu kana yaa'ii. وزيادة التغريب زيادة لم يتعرض لها النص جاء المتواتر جتشود جياي مسكوت عنه جتشود لم ترفع حكما شرعيا ياي ولا نسخ في ذلك ياي وتحقيق جواز نسخ المتواتر بآحاد جتشودا إذا علم تأخرها جنان عنه وقو سنغا وما ركون قبو ياي kuni kana suuraa nisaa'i keessatti bal'inaan haasuun ni fakkaata fa'azuhumaa jeessa isaan lamaan azaa godhaa kan ji'uun jira dhiira fi dhalaa wallazaani atiyaaniyaa hogguu jedhu Suni maaliin azaa godha? Yeroo akkamitti akkamitti azaa godhamuun argama? Hammam takka azaa godhan kan ji'u irratti bal'inaan achi irratti haasofneeti jirra jechuudha. Inni achi irratti ibaama godhame sun jechuudha. Aaya maalifi ooyya tawaffaahunna mawtuu je'ee gaari hamma sanitti haaya fa'amsikuunna fil gartee amma fil buyuuti jaa. Aaya manneen keessatti hidhaa kan jiru. Inni sun immoo qad ja'alallaahu lahunna sabiilan jechuudhaan asuma matni bulugaa keessatti ijoolleen qaraati natti fakkaata. Ibsi waan sanii akka kennameetu jira jechuudha. Maaliif jechuudha yoo bikiriin bikiritti bikiriin sayyibatti inni bikiraadha dhibba garafamuu kana qabaa mire dhiira teennaa dhalaa teennaa jechuudha qaamni jiru. Ammallee wataqriibu aaminin moggaa jira akkasitti moggaa jira jechuudha. Inni kun ammoo muhsanii kan ta'e jechuudha rajmiidha. Rajmii fi dhibba garafamuu jetti ijoollee wal moggaa keessi. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'i. Kun hogguu bilisa ta'e mire yoo gabra ta'e fa'in atiin bifaashatin fala'inna nisma alal muhsanaati. Min al-Ahzaab jechuun suuratu Nisaa lakkoofsa 25 irratti achuma irratti fidhee jira jechuun natti fakkaata. Hayyee yoo qaama wal argate malee illee ta'u jedhani amma dhahiinsi kun jaldii jechuma kanarraa. Akkasanii jechuun irraa ol qabdeet irraa buqqaaftee akkasanii dubbiin hamaa hogguu ta'e akkatti mul'ataa hogguu ta'e haddiinis jechuudha jeeyyaay akkasii mul'ataa ta'e deemuudha qaba yaa'ee. Deema ijoolleessi. Walaa ta'khudhukum. Isin hin qabin. Bihimaa. Sababa zaaniyaati fi zaanii saniitiin duuba. Ra'fatun. Sababa isa lamaanitiin. Sababa isa lamaanitiin isin hin qabin yaa'ee. Ra'fatun. Rifannoonni isin hin qabin duuba. Rifannoonni isin hin qabin rifannoonni isin hin qabin yaa'ii. Gaariidha rifannoonni isin hin qabin ja'a. Hin rifatinaadhaa ja'a jira ba. Arraahimuna yarhamumu rahmanu irhamuni man fil ardi jettanii waan biraan ofinaa ja'a ba. Har'a bakkisanii mi dubbiin. Achii mi dubbiin achi hin jirtu. Takkaa gartee rahima keessan ta'uudhaaf nama wal jaalattan ta'uudhaan haaya gama biraatiin ammallee nama gartee ihsaan irraa kajeeltan ta'uudhaaf. Haaya wayi irraa fudhadha jettee kajeeltaa bara. Takkaa'u nama duraanuu tolaa sitti oolu ta'uudha. Awa eessumaa qaban jettee. Kijiba. Ati qoonqoo tee malee wanta kan beektu waan taate. Fi diinillaahi. Diin Allah keessatti jechuun haddii Allah keessatti isin hin qabin. Nahi irraa godhaa jira. Haraaminaa kennaa jira duuba yaa'ii. In kuntum. In kuntum isin yoo ni bitaatan duuba. Tu'minuuna billaahi. Tu'minuuna ka amantan yoo taatan. Maa kana khawfi fi diinil maliki jenna. Kana diinuma goona hukkuma Allah goona. In kuntum isin yoo taatan duuba. Tu'minuuna billaahi. Tu'minuuna billaahi. Allaatti ka amantan yoo taatan. Wal yawmil aakhir. Guyyaa akhiratti illee ka amantan yoo taatan dubbiin akka kana duuba. Akkasanii jechuudha. Dalagaa isin hin qabini duuba dirqama kana raawwadha. Dhahuunis dirqama duuba yaa'ee. Haajaa takkaan maletti haa. Waliyashhad. Waliyashhad haa dhufuu duuba. Cadaabahumaa. Qixaaxa isaan lamaanii haddii isaan lamaanii jaldii isaan lamaanii san haa dhufuu yaa'ee. Jammaanni haa dhufuu duuba. Mu'mintootarraa kataan haa dhufuu yaa'ii. Kakana duuba. Mu'mintootarraa kan ta'an haa dhufu jechuudha. Nam sadii taate, lama taate, tokko taate, afur taate, sanii ol taate ifaa bilisaan dhufanii as jiraatuu qabaniidha. Haalaalanii dubbii tanaattiin gorfamanii yaa dawaadha wanti tuni yaa'ii. Dawaa bara. Akkuma ijoolleetti namni waa sodaata bara hogguu jabaan kun dhaqee kati cafaqu san. Ormi keenya hogguu gurraacha kanaan dhahu san hin garree. Akka gowwaattii bara wanti gurguddummaan kun. Aboo Oromooti jedhee mucayyoon takka gaafata. Asitti gaafa wanni gaafa dhukkubaa saniisa dhuftee bara takka ajaa'ibatti baafte. Nama garii qabanii hogguu fidatan dhayxeetuma ifuma irra baase duuba. Dhiirti sun usnee useetuma itti dhiisa duuba. Haa yaa biyyoo ta'e yaa biyyoo ta'e jedhi. Yaa Oromittiin yaa waa wallaa wallaa najjeesu jirta ah akkatti nan dhiitirre. Keessa baasuu deemte jedhu. Akkas inni sodaata kun dawaa ta'uun ifa gaa amantaa islaaminaa keessatti akkuma jedhamu kana aqlillee ni beeyna duuba. Azzaanii. Akkasani duuba mee maal dura durse zaaniyaa dura durse hoggoree funtanaa dhaltuudha dura durse bakka shaawaa kanatti isiitu ramaadha jambara ni qaqqaanfatti malee ibiddi gamas jira jedhan. Samar godhee ta'uu ta'uu. Atis oduu akkasii Isiitu irra jabduudha je'aa jiran. Haaya ni qaanfatte karuu. Haaya ta Rabbi gad lakkise yoo taate malee nama horuudhaaf hin utaaltu. Hanga malaa xiqqishoollee lafa lallaaltetuma kokkofalti. Haaya isaan jee balaagaa isaan jaa jira. Amma asitti immoo bakka nikaa kanatti eenyu dursa? Korma dursa? Eegaa korma dursa dhalama. Maaliif ka nama fuudhu isumaa fuudha malee hoo isiin nama fuuti? Inni kaan baanaa bara. Azzaanii. الزاني. Azzaanii inni zinaa godhe yaa'ii. لا ينكح. Inni sun waan fuudhu duuba. إلا زانية. Inni suni waan fuudhu jechuudha, waan fuudhu yaa'ii. Illaa zaaniyatan, sharmuxitti malee waan fuudhu. أو مشركة. Takkaa mushrittitti malee waan fuudhu duuba. Dubbiin gamas deema, dubbiin hamaadha yaa'ii. Garatti dhiiban garta. Haaya, marsata ka jedhamaniitu anaaq jedhanii, micayyoon takka jirti jedhan, anaaq jedhaniini. Haaya, duuba inni kun nama gartee nama booji'ame biyya Makkarraa guuru. Nama muslimaati yaanni islaame. Anaaqin tun duraan friendii isaati. Dukkana keessatti isaa nama fuudhuu dhufe wal arga. Yaa barsatii kiyyaarra eessumaa deemta? Ni darasoomte? Ee, ni darasoomte. Har'a ni bultanii kam akka gaafa duraa san dalayna. Hin ta'u, Nabi Muhammad nu dhoorge jira. Nabi Muhammad malee eenyu isin dhoorge ammas? Rabbiin nu dhoorge. Rabbiin eessatti wal gartan? Nabi Muhammad nutti hima kitaaba. Oma jettu edana numa bullette jedhe ta'u jedhe. Kana garas deebi'ee eega inni nun fuudha kajuu taate, abadan gaa amma nama sitti yaama jettee, eega inni dide gaa. Nama itti yaamtee akka inni hin fuuneef, akka inni illee barbaadamuuf nama irra kakaafte duuba. Nama irra kakaaftee jalaa badee nama ni fuudha jiru san fuudhe immoo namichi hawtiraati. Tiree fuudhe fakkaata, sa'a 8ffaatti dhufuun dhabu. Asii dhabame. Haaya, dildila seene jira jala. Akkasii booda egaa fuudhe, nama san fuudhe. Achi boodani anaaqin tuni gaafa duraa wal barree isii fuudhuu jee rasuula. Hool. Oo, mushrikatanii malee zaaniin hin fuudhu jedhanii, boo maaluma taate, zaaniyaa fi mushrikittii malee hin fuudhu jedhan, amma bare haa siif halaan hin taatu, falaa tankii haa jedhe rasuula alayhi salaatu wassalaam. Mushrikummaan sun inni jirti jechuun bakka tanaa bara oo mushrikatanii kan kaayaa ja'a jiranii takka dhageesseet. Wazzaaniyatu. والزانية. Yoo amantaa kana gad lakkise bichaadha dubbiyyaayi. وأنكحوا الأيامى منكم jechuun هذا مبحث جيد. Maaliif وأنكحوا الأيامى jechuun kun kana walitti hin bu'u ba. Haaya, maal isii iraama qabduu muhrimtittiin isin taatu jenne. Haaya, akkuma kana ka iddaa keessa jirtullee suuraa Baqaratti himan dabarsine. Waa hedduudha dabarsinee mire. Akkasani duuba jechuudha, inni kunii fi inni kun walitti hin bu'u yaa'i. Haayyee, bifa sanin deemama duuba yaa'i. Wazaanii isin sharmuutummaa goote duuba. لا ينكحها. Isiisan waan fuudhu. إلا زان. Illaa zaanin jechuudha jehi yaa'i. Haayyee, sharmuuticha malee yaa'i. أو مشرك. Takkaa mushriticha malee yaa'i. Isii waan fuudhu, isii waan fuudhu yaa'i. Akkasani duuba. Hukmiin bal'ina gaa'i. Hasriinis jira. Illaa illaa jira. Akkasi ali alilleen jira. Akkana fakkaata. Duuba inni kuni dhiiroo ibaahaadha moo nahiidha moo haayyaadha. Wanni kuni jechuudha haayyaadha. Kabara moo sadeen kanarraa maal fakkaata yaada jedhamuun seenaa jirani. Achi maal je'e? لا ينكح الزاني المجلود إلا مثله jaamatuma buluuqa keessa jiranatti fakkaata. Sun majluudiin qayyade, majluud kan ta'in illee jennee achumattuu naqaa jirra. Bal'inaan seensisaa jirra. Hin fuudhuu kana ni murteessina duuba, laatan kiyyaa kan sanillee qabannee ni jenna. Inni kun nin fuudha yoo kajuu taate, oduma shari'aan hin fuudhu jettuugaa. Nama mushrika ta'aa mire, amantaa tanatti ni kafree mire. Yookaan kaan nama sharmuuxichaatu waan akkasii barbaadare. Ifuufuu duraanuu sharmuuxa. Waan akkasii fedha bara. Jenneeti bifa kanaan akkasitti naqnee baana ja'a jirra. Haa ta'u, guutumattuu fuudhuun hin malu jechuu malee haqiiqatti. Qaaxi'aan gartee nikaan yoo hidhame fasaada kenna kan jiru hin jiru jedhani. Haa tahu waxurrima dhalika almu'miniina fuulduraaf jechuu ta'a akkasani dubbiin. Waxurrima dhalika nin bu'e bareechitin itti bu'edha. Yoo duraan raacata jalaa qabaatte yoo duraan jalaan qabaate wannummaan qur'aanan qara'aa jettuun qabdu jalaa ol fiduu qabda gaa. Bareechitin tuttuqee yaa'ii haa. Waxurrima zaalika sun haraam godhame duuba mu'mintoota jechuudha kaamiltoota irratti yaa'i warreen qulqullii jechuudha yaa'i isiin majluuda taate isu majluuda ta'eetu fuudha inni majluuda hin ta'in kama zaanii ta'e zaanumaa fuudha Aaya zaanin aaya takkaaw zaaniyaan aaya takkaaw isaan lamaantu wal fuudha takkaaw mushrika jenneeni akkasi dubbii hammeessan yaa'i waxurrima zaalika jechuun sun haraam godhame jara irratti haraam hin godhamne jechuudha kenna duuba yaa'i alal mu'miniina si haasofna yaa'i inni afiifii ta'e isi sharmuuxummaa goote isiin sharmuuxummaa goote isa afiifii ta'e ni kaan godhama kan jiru kana bal'inaan ijoolleen irra teessee baabani kaa taasutti gaa asii mii bakki waa jiran haay asi kanaafu jechuudha laa tankihaan sun fasaada kennas ni jedha karuu hin barbaachisu jechuus ni seenanii adilloota birootiitti quqacca'a bifa saniin akkasitti seenan haa. والذين يرمون المحصنات والذين يرمون المحصنات والذين إسانا يرمون المحصنات يرمون دربة دوبا المحصنات isiiti famtuu taate jechuun ka darbatan yaa'ee. ثم لم يتوبوا ثم لم يأتوا Eeganaa kan hin dhufin duuba بأربعة شهداء ragaawwan afuriin kan hin dhufin yaa'i ragaawwan afuriin kan hin dhufin yaa'i ragaawwan afuriin kan hin dhufin yaa'i ragaawwan afuriin kan hin dhufin jechuudha ragaawwan afuriin kan hin dhufin aaya arbaa aaya arbaata shuhadaa jee minkum jee suuraa wanni keessatti ragaan afur ka isinirraa tahee jee bakka sanitti faamsikuunna jee gudubbatu san aaya isinirraa jee amma nurraa is jee bakka tan nama nurraa hin tahin irraa is jee mimman tardoonallee jee haaya jechuun gartee amma min ulil adlillee jee hin jenne jechuun itlaaqa godhee jira. Inni jarri kana keessatti jarri waa sobu yoo jiraatellee in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu tokkicha akkas jennee mire hedduun kun homaa wal afaan kaamaa garte akkasanii dubbii akkasitti ilaalla yaa'ee. Ayyee warreen darbatu isii tiffamtuu taate summa lam ya'tuu bi arba'ati shuhadaa ragaawwan afuriin kan hin dhufin duuba fajliduuhum فاجلدوهم isaan san dhawaa 80 جلدة gama dhahinsatii 80 dhawaa duuba takka dubbiin yaa'i walaa taqbaluu lahum ولا تقبلوا لهم isaan saniif hin qeebalinaa duuba شهادة isaaniif jechuudha gaa lahum jechuudha anuum jechuu isaan irra hin qeebalinaa jechuma ta'a Isaan irraa hin qeebalinaa duuba shahaadatan abadan. Shahaadatan abadan. Ragaa irraa hin qeebalinaa zalaalamitti irraa hin qeebalinaa yaa'ee. Sadaffaa yaa'ee wa ulaa'ee isaan nan sun yaa'ee. Hum isaanuma qofaatu duuba. Alfaasiquuna jechuun warreen shari'a irraa bahuu ta'an yaa'ee. Warreen shari'arraa bahoo ta'an yaa'ee. Warreen shari'arraa bahoo ta'an yaa'ee. Dubbiin takkanaati jeen yaa'ee. Warreen wasana dabroo ta'anii warreen shari'arraa bahoo ta'an yaa'ee. Akka kana mee waa meeqa ragalli irraan qeeballuudha lafa kaaye. 80 garafaniidha lafa kaaye. Ummanni sun faasiqtoota isaanumaa faasiqa qofa je'eeti. Asrii godhee tawkiida wahyuu naqe. Aayyee dubbiin kana fakkaata jennaani yaa'ee. إلا الذين Amma gaa yoo gabra haa taate nisuma alal musanaat min al azaab jennee mire. Haaya, gabrittii keessatti dhufnaan, suuraan isaa keessatti dhufnaan, gabrichilleen itti qiyaafame jette ijoollee. Hadiisa fi Quraana keessatti oguu walitti fiddu kana jetti, warri buluuqatis qaba gaa'e. Akkasii dubbiin kakkasiiti yaa'e. Illa allaziina taabuu. الذين تابوا. Warreen deebi'an malee. من بعد ذلك. Eega saniiti warreen deebi'an malee. Eega saniiti warreen deebi'an malee. Eeguma gartee sharmuuxummaan nama arrabsuu saniiti ha deebi'an malee jechuudha. Akkasii yaa'e. وأصلحوا. Akkasii tooba yoo argamte waan tanarraa kaafte jechuudha. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا fi أولئك هم الفاسقون fi kanas ni kaafti. Karuu haddii way kaafti. Kaafti. وأصلحوا jechuudha, kan gartanii gaarii dalagan malee, ka tolchan malee waan balleessan duuba. فإن الله إن الله فإن الله لا يا غفور رحيم. غفور hedduu araaramaadha duuba. رحيم. Hedduu rammata godhaadha Allah yaa'ee. Tanaaf kana ukaaya yaa'ee. Dubbiin akkana goona. Amma warri ragaadhaa kuni reefun tana seenetiin jira. Warra sobullee yoo taatin mataa jeetin laale. Akkasanii dubbii akkasitti laale yaa'ee, bakka takkatti yoo ragaanis, adda addaa yoo ragaanis, dubbiin akkasitti dhufa jeeyya. Toban kun yoo amata tokko faa ta'e malee, baatii hanqana taa'e malee kan jedhanis, amantaan bakka tana ittiin buune yaa'e, fayyaa nagaa itti qaxxalan jenneeti ilaalla. Akkasii dubbii akkanaati yaa'e. Bareeda. Haa, waan hambisuun qabu. Duguggeetiin akkatti irra gadhaa jira, homaan hafne bara. Akkasanii hanganaa alatti amantaa namni haasa'u hin jiru, abbaa feetee hoobanteen gartuu yaa'i. Yoo keeshni si danqa qabuu dadhaben beeku malee ani. Akkasanii haa cufa naqeetiin oofaa jira. Maal jetta? Maal jetta baa? Eh? Duraanuu dilii tamtu jaldiin araarama, diluma tana jenne malee, kaffaaruma jechuun diluma tanaaf kaffaartaa taati jette malee, ijoollee way dilii guutuutti jetteesa. Wanni dilii guutuu ganda biraati. Adeemna, adeemna. والذين يرمون. Akka garii hawaadha waan qabdee karaa biratti qabdee asitti oofin, gaamatatti asin oofin, amantaan hin fudhattu. Akka dubbi haa. والذين. Kun toobuma zaahiraa baana jechuudha yaa'i. Akkasanii dubbiin kakkanaati salaa saniin malee gonkumaahu muqayyidaata gazarfiini akka gartanii وأصلحوا malee oggoota achi boodanii tolchan jennee, kanaan malee tooban isaanii akka irraan fuudhamne tahuu lafa kaayeti istisnaa akkatti irraa baase. والذين يرمون. والذين يرمون. والذين إسان دوبا. يرمون. يرمون darbatu duuba yaa'i. أزواجهم. Akeekadhu, dubbiin amma reefun tana yoo namni dhalarraa hedduu dubbate garta, yoo dhiira kanaan sharmuxicha je'anoo, yoo isii jetteenoo, yoo dhiirti biraa je'eenoo, akkanuma hukumiin kanuma gala jedhani. العبرة jechuudha بعموم اللفظ قبل خصوص السبب kuma jansani dubbii tanaatu dhalarratti dhufee bakka tanaaf qassase malee, dubbiin akkasuma jenneeti murteeffannee dabarre haa. والذين يرمون. والذين إسان دوبا. يرمون. يرمون darbatan yaa. Amma kun amma warra jaartii fi jaartumaan sharmuxitti jedha laman. Inni kun kopha, jaartiin sharmuxitti jedhe kana mire, namni tokko yoo ni fi gartanii jaartiin kajuu taate silaan 80 garafuu qabaame, garafamuu qabaamire. Haayya, asirratti li'aanin dhufuure, li'aana ifirraa deebisuu tanaatu dhufa jechuudha, 80 garafamuu san. Inni kun jaarsa fi jaartii bicha ilaala inni kun. والذين إسان يرمون darbatu yaa'ee. أزواجهم. أزواجهم beerran isaanii duuba. ولم يكن لهم. ولم يكن haalan ta'iniin duuba. لهم. Isaan saniif haalan ta'iniin. شهداء. Ragaawwan isaanii haalan ta'iniin duuba. Ragaawwan isaanii haalan ta'iniin yaa'ee. Haya. إلا أنفسهم. Babba'u. أنفسهم. Hayyee. إلا أنفسهم jiyaa'ee, bareechii gadi ilaali firraa. Badala godhaa jira illaa anfusum lubbawwan isaanii malee duuba. Fashahaadatu ahadihim. Yoo amma ragaan ka jiraatu taate homaan jiran jaa jira. Baga jeen jaa jira. Akkasani duuba yaa'i reefun tanaa akkasumaa mire akkasuma summa lam yatuu bi arbati shuhadaa jaa jira bar yoo ragaan jiraate homaa rakkoon hin jiru bar. Asittis rakkoon hin jiru. Illaa anfusum lubbawwan isaanii malee yaa'i. Haalan ta'iniin ragaawwan jechuudha yaa'i fashaadatu ahadihim. Fashahaadatu ahadihim. Kakuu tokkoo isaanitu duuba. Arbaa shahaadaatin. Arba'u shahaadaatin. Aayee kakuun tokkoo isaanii jeeyyaayi. Arba'u shahaadaatin kakawwan afurii duuba. Billaahi. Allahan kakawwan afurii Allahan maqaa Allahaatiin kataate kakawwan afurii yaayi. Innahu. Ashhadu billaahi gaa'e qara'uun dhabdu gaa'e hadiisa qaran malee wayichi deemaa miti duuba. Ashhadu billaahi jennaani inni lamina saadiqiina fiimaa rameetu bihi mina zinaa yaa'i. Tara sadi kan irra deebi'a. Innahu. Innahu. Inni jechuun ani jechuma duuba. Lamina saadiqiina warreen dhugaa dubbatirraa yaa'i. Ifaa bilisattiin arge yaa'i. Hogguu ragaan hin jiraatin kuni. Walkhaamisatu. Washahaadatu alkhaamisatu jennaani. Kakuun shaneessituu duuba. Afran san kan shanii gootu yaa'i. Martabaa shanitti ka argamtu jechuma. An la'nata Allah abaarsi Allah jiraatu jechuudha duuba. Alayhi. Anna la'nata Allah abaarsi Allah. Alayhi. Anna la'nata Allah abaarsi Allah duuba. Alayhi. Isa irratti haa jiraatu jechuun ana irratti haa jiraatu jechuu isaati yaa'i. Kasin fasiraatiin. In kaana min alkaadhibiin. In kaana yooni fi ta'e duuba inni yooni fi ta'e jechuu yooni fi hin ta'e jechuudha goona. Inni yooni fi ta'e jechuudha ani yooni fi hin ta'e duuba yaa'i. Min alkaadhibiin. Warreen kijiburraa ani kun yooni fi hin ta'e jaa yaa'i. Akkasani. Akkatti na hin mubtada khabara goonetu bifa kanaan seenna. Arba'ata jettu immoo isii san ni dinna Abu Amrii fa'a keessa jira. Jiraatus ni dinna. Haaya isuma kana jenneetu dabarra. Haaya billaahi Allaan innahu lamina saadiqiin wal khaamisatu jechuudha. Shaneessituun anna la'nata Allaahi alayhi jechuun anarratti haa jiraattu isarratti haa jiraattu in kaana min alkaazibiina in kuntu min alkaazibiina ani kun yoonif hin ta'e fiimaa rameytu bihi min azinaa yaa'iha. Wayadara'u. Amma isarraa kufee gartee amma. Amma hogguu ragaan jiraate inni kofa. Hogguu immoo jaarsa fi jaartii ta'e bakka tanaa ofirraa dhiibuu ni danda'a. Haaya micayyoo irratti ni raggaasisa. Ni raggaasisa rajmii san. Haa ta'u isiinis ni dhiibdi isiin li'aana keessa jirti yaa. Isiin dhiibuu dandeessi yaa. Wayadara'u. Wayadra'u ni deebisa. Anhaa. Isirraa ni deebisa. Alcadaaba. Qixaaxa isirraa ni deebisa addii rajmii sani duuba. Azaabal dunyawii hajaan kana rajmii kana baanaa meeqa akhiraa osoo hin ta'in. Haayya isirraa ni deebisa azaaba duniyaa kana addii kana yaa'ii. Anta shahada. Mee maalumaatu irraa deebisa kanaatu faayila. Anta shahada jechuudha an ma'asilati eega jette booda. Kakatuu yaa'ee. Arba'a shahaadaatin. Kakaawwan afur kakatuun duuba. Billaahi. Allahan kakatuun yaa'ee. Innahu lamina alkaadhibiin. Innahu inni duuba. Lamina alkaadhibiin. Warreen kijiburraa yaa'ee. Jette kana jette. Akkasanitti warreen kijiburraa jette yaa'i fi maramaani fi min azinaa yaa'i. Ashhadu billaahi innahu lamina alkaadhibiina fi maramaani fi min azinaa yaa'i. Irran deebi'a Rasuul ashhadu billaahi jennaani irran deebi'a ashhadu billaahi ashhadu billaahi innahu lamina kaazibina fi maramaanii fi mina zina kijiba yaasa kun bolota kun qoshorruu kan. والخامسة. Arba shahaadaatiin laxxafama jedha. Walqaamisata jechuun ammallee shaaneessituu jechuudha jeeyyaa kakatuudha duuba. أن غضب الله. Hayyee bi'anna ghadaba Allah dallansuun Allah. عليها. Isirratti haa jiraatu jechuudhaan duuba. إن كان. Hayyee isirratti haa jiraatuun anarratti haa jiraatu jetti gosa. Haaya hadiisni ibsee jira. Anarratti haa jiraatu jechuudha isirratti haa jiraatuun anarratti haa jiraatu duuba. In kaana. إن كان. Inni sun yooni bitee duuba. من الصادقين. Min assaadiqiina jechuun warreen dhugaa dubbaturraa yooni bitee. Fiimaa ramaani bihi min azzinaa yaa'i. Isin la'ana jetti inni gadaba ja'a. Akkatti dubbiin kakkana isin gadaba jetti. Isin gadaba jetti isaantu la'anaa ja'a. Bareeda. Dallansuu fi abaarii jechuudha. Maal addaan jira hogguu kana jaa. Dhiira fi dhala masiida fi mana hogguu jana kam jecha. Hanga waan adda addaa wanni irraa gaafatanii jira. Waan tokkootti addaan gaafatan bar waan wal dhufe dhiiroo kam jedhan hogguu sana kana jaa. Hajjii fi salaata. Walawlaa fadlullaahi. ولولا فضل الله. Ayyee dallansuutu murra jaba jedhan. Walawlaa fadlullaahi tola oolinsi Allah oduu argamaa ta'uu baatee duuba. عليكم. Isin irratti oduu argamaa ta'uu baatee yaa'ee. ورحمته. Rahmanni Allahilleen isin irratti argamaa oduu ta'uu baatee duuba. وأن الله. وأن الله ammallee Allah yaa'ee. تواب. Tawwaabuun hedduu toobaa namaa deebi'aa ta'uun oduu argamaa ta'uu baatee yaa'ee. حكيم. Hedduu haakima ta'uu isaa firdi godhaa ta'uu isaan isaa gartee firdi godhaa isaa ta'u haakima ta'uun isaa oduu argamaa ta'uu baatee duuba akkasanii isin jechuun la harijtum jennaani takkaa'uu la shaqqa aleekum yaa'i isin irratti jabaataa takkaa'u ni rakkattanii duuba dubbiin takkasiiti yaa'i akkas goota. Takkaa'u la massakum jenna takkaa'u la harijtum jenna la shaqqa aleekum jenna rabbii kanaa qabdanii hunoo akkatti akaama isin ibseemire. Hilaali fi Uweymiris jaartii isaa himatanii bifa kanaan achumaan as hin baanere bal'inaan akka ijoolleen itti qaraatu hin garee eenyu dura buute eenyutu dura gaafate aanni akkamitti buute kan jiru ifaa bilisaan lafa keenyaa mire akkam jedhanii himata irratti banan kan jennu. Hayyee dubbiin ajaa'ibaati duuba rasuulichi boodan maal jee absiruhaa fenjaat bihi asamata jalayni naazima alal yadeen falaa arahu illaa qassata وجاء به وأمر كان وارة فلا أراه إلا كاذبا فجاء به على النعت المكروه. إن الذين. آي ربي كنا قبنغاي ركم فرماتا كاتي تيتي ديما ياي إن الذين إسانن. جاءوا. آي وايف كيسينو ديما خنا والقبطة غاينين لا لما يو جارتي جارتي تو باتي أجنبي تكافي Haaya intala takkaa fi gurbaa tokkoo fi ajnabiyyiitii takka goote wayii li'aanni jira. Jiruu mire. Haaya ragaa afransa yoo jiraatiin haddadamuu qofaa mire. Akkasani duuba. Yoo sayyidaa fi gabritii ta'e hoo haddadamuu qofa. Akkasani duuba yaa'i tokko duuba kan kasiyyii ta'ee fi duuba akkasii takka jidduu hogguuni bitee hoo. Dubbiin himannaa akkanaa kaana duuba jaarsa fi jaartii taanan dubbiin akkanuma dhufa. Waa takka hin qabu jee nu garsiisoo. Haaya duraan sirraa muramu amma sirraa mura jennaani hukmiin akkanumatti deemuu qabanna. Haaya. ولولا إن الذين جاءوا. إن الذين جاءوا. Hayyee. Gaariidha jechuudha jeeyya takkaa'u labayyana laqqalaa jila bil'uquubati jechuu liman yastahiquhaa akkatti bayyansaa qiimammaa isaatiif yoo jenne dandeenya. Inna allaziina isaannan jaa'uu bil ifki kijibaan isaannan dhufan yaa'ee. Kijibaan isaan dhufan jechuun kijiba hongagaa ta'eetu ifkii jedhama. Yu'ufaku anuu man ufika jedha. Kan dhugarraa gara galfame jechuudha. Akkasani duuba jee yaay gara galfamuu kana keessa jira duuba yaay. Isaanan kijibaan dhufan duuba kijibaa honga gayaa ta'een ka dhufan yaay. Haya dhufuu jechuun kunu kijiba akkanumatti uuman jechuun kennu jaa'uun kun kana kennaa bara. Haya kijiba dubbatanis hin jenne bara ka dhufan jaa'an. Isaanan kijibaan dhufan yaa'ee. Usbatun minkum kana akka bara innaati jammaata isin irraa taate duuba jammaata isin irraa taate jammaatum isin irraa taate yaa'i jammaadha isin irraa taate yaa'i minkum isifuma goota jammaatuma isin irraa taate jammaatuma isin irraa taate yaa'i Akkana duuba jeeyya qaamni mu'minaati keessuma jira duuba Hassaan ila Hassa jechuudha Hassaan ilma Saabit faanis akkasii Mista ibnu Saasaa faanis yaa'i Hamnaan intalti Jashii faani yaa'i namoota isaan gargaares yaa'i dura ta'an jechuudha jeeyya munaafitootatu ka firqaatis duuba aayyee Abdallaa ibnu Ubayyiitis jira yaa'ee akka kana bara jammaa kanaan usbaa wanni jedhaniifi waliifi ta'assuba taati jechuudha wal hiitee akkasani dubbiini ifkii kana alii tana jechuudha jinsiyyaa yoon ifin godhe jinsii ifkii godhuu hin dandaya. Yoo adiyyaa godhe ifkumaa yoo Aishaati jedheetuman laala. Hayyee hadiisul ifki ka jettee ijoolleen qaraatu dhaga'uun dhabdu natti fakkaata baaba shahaadaatiin wal qabsiiftee dubbii kana yaa'ii. Haya. Laa tahsabuuhu. Laa tahsabuu isa san hin herreginaa duuba. Hayyee isa san hin herreginaa isa san hin herreginaa isa kam dhiiroo. Ifkiisan baana isa san hin herregina takkaa'oo qabsiisan baana akkasiin hin regina duuba yaa'i eenyu fi eenyu baana duuba nabi Muhammadii fi jechuun ganda duuba abbaa bakrii kana baana yaa'i kana malee dhiiroo maal baan Safwaanii ilma Mu'axxalii fi Aayishaanis jechuudha warri arrabsame asuma keessa jira yaa'i. Akkasin laalla dubbii. Akkanaa mire warreen quuqama gartee warra rasuulatiif amantaa gurguddaa ka qabu so garaan isaanii bilchaataan jiru. Homaa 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 galata isinii kenninaa homaa rakkoon hin jiru. Isin beeyna nuti waan isin keessa jiru beeyna yaa'ee. Isa san hin herreginaa duuba sharran lakum. Sharran lakum. Isinii hamaadhaan herreginaa yaa'ee. Homaa zaahira kanaa namaa fakkaata malee duuba badaa miti dubbiin kun dubbii hamaa miti yaa'i. Homaa galatuma itti argattan duuba ni miidhamtanii ni cinqamtanii jarana yaa'i. Maqaa keessantu isin turaa'e yaa'i. Bal huwa khayrun lakum. Aboo rabbuma ajaa'ibaati bal huwa khayrun lakum. Bal huwa khayrun lakum. Lakkee duuba inni isiniif caalaadha yaa'i. Likulli imri'in. Akkasani duuba likulli imri'in cufuma dhiirtichaatiifuu duuba. Minhum. Hayyee isaan irraa kan ta'e usbaa san irraa kan ta'e duuba. Maktasaba min al-ismi. Maktasaba jazaa'u maktasaba goona. Galata waan carraaqetu jira yaa'ee. Min al-ithmi. Dilirraa galata waan inni carraaqetu isaa jira yaa'ee. Walladhii. Hayyee tawallaa. Walladhii tawallaa. Xiyyeeffate haalinni kiyya itti akkamitti warra rasuulaa dubbatan duuba kana duuba birqaan akkamitti karaa banti yaa'i. Karaa bantee bara. Munaafiqa Yahudati naannoo san jiran aba qabna duuba munaafiqa jira duuba yaa'i. Ayyee mushrika alii kitaaba Yahuda jira yaa'i. Akkamitti dubbiin kun haasa'amuu ta'a duuba. Wanni kuni rakkoo duuba jechuudha hamaadha yaa'i. Haaya haa tahu immoo aakhiratti ittiin qabamtanii fi wanti hin je'ina homaa namu musiibaa galata irratti argata naa obsaa naa ciniinnadha. Ciniinnadha homa rakkoon hin jiru. Haa. Walladhii tawallaa. Rabbiin kun ijaa'iba qaba jedhanii takkaa dhageesse. Ghazwaa Mureysi keessatti jetti ijoolleen haaya Bani Musxaliqiidha. Eeyyee gaariidha. Gaari ilma dira ilma gartee ammaan tana ibn Abi Diraar ka ja'an sani. Damiina isaaniiti duuba yaa'i baatii Shaabaan keessatti yaa'i lola labse je'an gaa'i lola labseeti sababaa saniif Akkuma aadaa isaa Rasuulli gaa hixaa buuseeti yogguu imala deemu deemaa mire way sharmuxummaa fi maqaan akka nu baduudhaa fuudhee deemeni akkuma isaa aadaa isaa ka duratti hin deeme duuba. Akkasani duuba rakkoon kun duuba uumame amataa shanii jedhama duuba ittuma dhiise khaalinni kiyya yaa'e hanga baatii takkaa ture jetti ijoolleen hogguu haasu. Dubbiin kun haanni kan hin bu'in yaa'e. Beekati Rabbii kana godhe duuba dubbiin haa bilchaattu yaa'ee. Raafamee haa itifamee raafamee haa tartiiba haa galu godhee dubbiin haa bilchaattu. Haa akkatti as ba'u laallaa mire haa as guuramu haa dhukkuba qabu ifiin turuuf jaabara keessa hogguu dubbii akkatti ciibsan akka waan Rabbiin hin jirree tokko hin gaane dubbiin. Dubbii jara keenyaa kan aanni bu'uu diddee oggokkatti teessee hoo haa ba'uuf as munaafiqni xuuf. Yahudanii as haa baatu abbaan fedhe as haa ba'u. Haa if kabajuu baannaan eenyummaa nu dhiifamu gaa. Wallazii tawallaa kibrahu. والذي تولى كبره. Hikmaa kanaaf yaa'i wallazii inni duuba. تولى. Moohe duuba yaa'i. كبره. Guddaa isaa kan moohe duuba. Isaan san irraa warreen gartee ammaan tana hamate san irraa warreen arrabse san irraa kijibaa irraa kaaye san irraa yaa'ee isa saniif ta'aadha. Azaabun aziimun jechuudha. Qixaanni guddaa ta'e isa saniif ta'aadha yaa'ee. Addunyaa akhiraa keessatti illee isaaf ta'aadha yaa'ee. Haayye ni arrabsama nima xiqqaata duuba Rabbiin buuse jechuudha dura amma akkatti haasoytaati yaa'i dubbiin si dubbataa jirti duuba ati maaliif itti seente hogguu san yaa'i jedheeti namuu gaanii dudubbisaa mire haayya qarbata afaan gartee baaldiidha maal gootaa dubbatamee yeroo nu aanne murteesseetaa jira kijiba. Safwaan takkaa dhaluma takka irraa huccuu katin saayidhe jedhe. Rasuulli hogguun ani gartee bar haqallee bar rasuulli kun haqiyyaadha. Bar muhiqiidha bar hisaaban ala duuba. Akkasii takka hogguun an seenuu malee takka manuma kiyyaa na wajjin hin seenne. Akka darasaan biraa hogguun an hin jirre seentutti illee duuba. Sun yoomii na wajjin malee takka yoomi seene yaa'ii. Haayya sagalee afaan gaa baatin guute kanatti sagalee hogguu kennatu boodan ansaaronni nuu gara gara hin gorre. Akkasanii dubbiin jechuudha jeeyyaayi. Gurguddaan numa sossooye akka Sa'd ibn Rabiifaan dubbiin jabduun na qabatte yaayi. Arshiin Khaaliqaa ruuhi isaatii sossoote sun kun. Haayya maali wanti kuni shirri xaxamu kuni maali? Nurraa yoo ta'es Rakkoon takka hin jirtu qolomatan qaba. Obboleeyyan keenya kanarraa yoo ta'es akkatti hin qaba. Hin qabdu akkatti ni qaba akkatti jechuudha walitti lafaan kaane. Gosa Rabbiin badaa namni hin qabne hin jiru malee babbareedaa guddaadha hedduu qabdi waan ta'eef. Gaariidha dubbiin akka kan amma Hassaan ibn Saabit illee walladii tawallaa kibrahu keessa ni seena itti Aishaan hadiisan ni jettiin ni jettiin ni jettiin ni jettiin yaayi haaya inni immoo azaabun aziimin isaa ijuma basuudha jette sabaa sanii ijaa baqe jette dubbii tiyya sana dubbatuu baateen baqu jette wallaahi. Afoonuma himte. Himi akkatti jiin. Aya. Sichii qabna. Lawlaa sami'tumuuhum. إذ سمعتموه. Lawlaa taadiidii jaa kajaan kana yaayi. Mee maalumaa fi jennaani. Hogguuni fi isa san dhageessan, ifkii san dhageessani. Ifkii san hogguuni fi dhageessani sadii ruumii maalumaa fi duuba. ظن المؤمنون. Mu'mintoonni jechuudha maaliif hin herregiyyaayii kadhiiraa guutumattu aliirra naquun tun. والمؤمنات. Mu'mintoonni dhalalleen guutumatti maaliif hin herreginiidha. بأنفسهم. بأنفسهم jechuun lubbawwan isaanitti maaliif hin herreginiidha. خيرا. Gaarii maaliif hin herreginiidha, dubbiin sun maaliif tahuu dhabaa kan jiru lafa kaayaa jira jechuudha. Si gala dubbiin. Haaya, lubbuu ifitti jechuun lubbuu ifii keessatti hin seengaa. Haaya, qaamni kun, qaamni tuqame kun warra rasuulati. Inni kunis jechuudha gaammaan tana jechuudha nama muslimaa jabaadha. Wantummaan kun namoonni kun waan kanan tahan jedhanii mu'minni dhiiratiif kan dhalaa ma achi hin dhaabbatin. Ma achi hin dhaabbatin. Dubbiin akkatti haa bilchaattu wanni nuti jennu tanaafi kunis dogoggora jara kanaati. Maa hin utaalin, maan utaalin, kazaraa guuratee kijibduu jedhanii maan dhaamsin. وقالوا. وقالوا maaliif hin jeen. هذا. هذا inni kuni duuba. إفك مبين. إفك مبين jechuudha jeeyyaay. Kijiba zaahiraati maaliif hin jedhiyyaay. Lole rabbi qaama gubusa. Aata 18 jedhaniisa. Aata 18 keessatti waan kana haasawa jedhanii dubbiin dubbii hamaadha. لولا. Micayyoon gaa Nabi Muhammad illee shakkarii harkallee fuudhee jennaan ni didde. Wallahi abboonni hormitti anni fedhasiisa. Wallahi bara karaa gaarii. Bu'aa maal buuse biree Nabi Muhammadiin hojii musiiban itti buute malee maan dhiibin dhiibuu danda'a. Hazarallee taatumaan kaasir. Dhuga qabdi jedhu. Aa qara fi qulubii kun jetteen. Ayya masalli kiyyaa fi masalli keessan akkuma gartanii abbuma sanillee naa dhufuu dide, Yaaqub illee naa dhufuu dideeti, haaya akka abbaa Yuusufiin je'e jetteessa. Akkasii duuba dubbii yaa'ee akeekkadhu dubbiin haan. لولا جاءوا. Amma isii tana maaliin qulqulleesse? Haatootan qulqulleesse? Haaya, Nabi Yusufii maaliin qulqulleesse? Ban nama qulqullaa'e ka oli gad deemnee ilaalla. وشهد شاهد من أهلها jee saniin qulqulleesse. Maryamii tiyya maaliin qulqulleesse? Hormittii tiyya. Gurbaa isiitiin qulqulleesse. Haaya, Nabi Muusaa kiyya hoohuu suura Ahzaabin keessa maaliin qulqulleesse? As ijoolleen gaamuta taniitilleen seente, kitaaba guddalleen seenanii bire dhagaadhaan qulqulleesse, بالحجر iin qulqulleesse. Akkuma huccuu inni baafatee butaantii isaatti lafa kaatee waayyuu imaamaa achirra kaase dhagaa fiige. Soobbii ajaa'iba eegee rarraasa, soobbii ajaa'iba, soobbii ajaa'iba. Inni alagatti haaraa dhagaan waan kanarraa qulqulleessuuf deema. Wanta ittiin arrabsameetu waan luka jidduu jiru tana. Wanni inni irraa baatu malee dubbiin hin mul'attu. Jari dhagaa deemu kana ka inni dhagaa tumu kana dhiisaniiti, dhagaa akka lubbuu qabutti meeshaa namaatiin deemu kana dhiisaniiti, haaya waan luka jidduu isaa laalan duuba ajaa'iba rabbiiti. Aboo, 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 aboo. Aboo, wanti isaa aboo nama bareeddi. لا إله إلا الله. Yaaboo cidhaan laal. Killeen sirruma kaamtee ka. Fayyaa nagan hiitee jennee kam cobtuu takkan qabu. Dubbiin akkatti dhume. Ummata afur kan qulqulleeffame si kaasa jirra amantaa keessatti. Fixeetiin jira sa suuraa azaabitu ol fide gaa'e. لولا جاءوا. لولا جاءوا maaliif hin dhufin. عليه. عليه isa kanarratti maaliif hin dhufini. Isa kanarratti maaliif hin dhufini. Isa kanarratti maaliif hin dhufin, ifkii kanarra baana. Maaliif hin dhufin yaa'ee. بأربعة شهداء. Ragoolee afurii maaliif hin dhufin yaa'ee. Hogguu gartanii safwaan itti dalagu san ragaan afur akkatti ilaalee maal an argin akka jibrii, haaya wanni qaawwan ilmii keessatti kaanitti akkas jedhaa jira. Dhiira taatu malee hin taatu jedhee yeroo wakti dhageessu takka dhala, haaya, Faatuma. Ani badee ani badee nama nuttuun fiigatti haa fiignu waliin ni jettee dhalan haa uriinu. Inna lillahi yaa baatu bawaan aboo fiigi usiinu. Ni sodaatti janqata tanaaf dhiira godhani haa. Faizi lam yaa'atu kanaan laala bareeche. Fa'iz lam ya'tuu yoon ifin dhufini ragoolee afurii yoon dhufin duuba ijmaala jeetin reefun tana sifamaa ajmala ajmalnaa jayyaay fahuwa fa'ulaa'ika isaanan suni duuba indalla Allah biratti jechuun hukmii Allah keessatti yaayi. Homa isaanuma qofaatu duuba kijibuudha kijiba keessatti kaamiltoota isaaniti yaa'ee qabi jara kee kijiba yaasan jechuudha. Waloolaa fadlullaahi odoo duuba tola oolinsi rabbi yaa'i aayyee tola oolinsi Allaha duuba aayyee aleekum ka isin irratti ta'e duuba mawjuuduun argamaa ta'uu baate yaa'i. Rahmanni Allaalleen odoo isin irratti argamaa ta'uu baate duuba addunyaa tanaan keessatti fi duuba akhiraa keessatti illee odoo rahmanni Allaati fadni Allah isin irratti argamaa ta'uu baate yaa warra dubbii tana dhagaye duuba silaan isin tuqa jeeyyaa'ee. Fiihi sababa waan isin keessatti seentaniitiin isin tuqa yaa'i sababa waan isin keessatti sesseentaniin isin tuqa duuba azaaba guddaa ta'eet isin tuqa yaa'i bar rahmata Allaatiif fadli Allaatiif baan malee dileen nama godhee ka'e bar kaalee odoo kun jiraatuu lamaan kun jiraatuu baate dha'ee bar. Haaya homa jirtu warra tokko tokko ka dubbii bareedduu je'e jira malee waan san hin ta'in silaan kutee huban namni addunyaa irraa duguugame. Istalaqoofna'oo silaan isin tuqa azaaba guddaa ta'e isin tuqa hogguuni bi isa duuba hogguuni bi kijiba sani haayee fuffudhattan duuba. Arrabawwan keessaniin hogguu walirraa fuffurattan maal je'an jettanii yaayi. Jinniin waan maal je'anii isin haa gootu hogguusan silaa isin tuqa takka hogguu sesseentan sani isin tuqa istalaqoona hogguu isa fuffudhatan sani arrabawwan keessanii wataquuluuna hayyee Wataquuluuna hogguu isin jettan sani duuba afaanawwan keessaniin maal waa qalbii keessa jiraa miti hin kijibinaa akka haala Imraan keessatti dabarsine tokko natti fakkaata akkasi yaa'i maalaysa fi quluubihim akka ji'u tokko horde wataquuluuna hogguu isin jettan afaanawwan keessaniin maalaysa lakum bihi ilmuun waan beekomsi waan beekomsi itti isiniif hin jirre hogguu jettan saniin keessatti silaan isin tuqa yaa'ee. Watahsabuunahu dubbii kana isin ni herreeydan duuba ifkii kana jechuun ni herreeydan hayyinan laafaa ta'uudha herreeydan yaa'ee. Wahuwa haala inni kuni duuba indalla Allah biratti duuba aziimun guddaa ta'een guddaa ta'een dubbiin akkanaan jiru yaa'i akkamitti nama jechuu warra nabiyyi isa haaya maalifi hujii keenya hikmaadhaan alatti masaaliyaan malitti tan deemne rabbi godhanii ban nu laqqasan jaba ban nu xiqqeessan jee rabbiin matuma kiyyaa'u Ani oduu Aayishaan ka akkas taatu taate hanga inni fuudhu ittiin dhiisa. Ittiin dhiisaan. Intalti intala Abbaa Bakriiti. Baalagee waan haasoytan dhabdanii kanatti seentani. ولولا إذ سمعتموه Maaliif duuba if keessan hogguu dhageessan قلتم isin jechuu dhabdan duuba ما يكون لنا waan nuuf hin fakkaatu maaliif jechuu dhabdan. Nuti dubbatuun yaa'i isa kana dubbatuun nuuf hin fakkaatu duuba. Tanziihan laka tanziihan laka ma akkanan ji'inaa yaa ma akkana naan hin ji'ina subhaanaka maan ji'ina. Qulqullummaan siif yaa Rabbi ajaa'ibuma Allaati. Hazaa buhtaanun aziim. Kuni duuba kijiba guddaa ta'e maaliif hin je'inaa. Lole Rabbi. يعظكم الله. Jara nabo jarri bakka if kaa'u dhabe gaa muslimni. Haaya gaariidha ya'idukum Allahu Allah subhaanahu wa ta'ala haaya Allah subhaanahu wa ta'ala gaariidha haa isiniin lolelleedha waa isinitti illeen hambifne jara keenya rifate namoonni hedduu rifataa jira hedduudha qalbi cabsaa jirani haaya maaliif jechuu dhabdan jenne hedduu gaa waan adda addaatiin isin qabnee jirra ya'idukumullahu jeyyay Allah duuba isini gorsa isin gorsa isin gorsa isin gorsa yaa'ee an ta'uudu deebuurraa isin gorsa duuba deebuurraa isin gorsa deebuurraa isin gorsa yaa'ee takka ya'idukum Allah isin dhoorga an ta'uudu jechuun li'allaa ta'uudu akka duuba jechuu isin hin deebineef isin gorsa takkaa'uu deebuurraa isin dhoorga yaa'ee goota golaan qaddarta kana. Ya'izukum Allah isin gorsa an ta'uudu li'allaa ta'uudu akka isin hin deebine deebuu dhabuudhaaf duuba deebuu dhabuudhaaf jecha isin gorsa yaa'ee takkaa'uu isin hin dhoorga deebuurraa isin dhoorga limisli fakkaataa isatti yaa'ee. أبدا. Zalaalamitti zalaalamitti yaa'ee. إن كنتم مؤمنين. Hanga addunyaa tanarra jirtan yaa'e dubbiin akkanaa inuun ka'u yoo ka'ellee duuba jabaadhaa jara keenyaan guma xiqqatti dhaamsaa oduma rasuula una jalaan geenye odu gandina jalaan hiraarree in kuntum mu'miniin isin mu'mintoota yoo taatan yoo kijibdan malee yaa'e. ويبين الله. Allah duuba gargar baasa duuba لكم. isiniif gargar babaasa yaa'e. الآيات. Gorsawwan gargar isinii babaasa duuba. والله. Ajajoota fi jechuudha manaahii isiniif gargar babaasa yaa'e kunis manaahii wanni gargar babaasu akka isinirraa fagaattanii irraa qusattanii fi kunis jechuudha akka hojiitti jijjiirtanii dalaydanii fi ajajoota sadittis. الله والله. Wallaahu Allah. عليم. Aliimun hedduu beekaadha duuba. حكيم. Waan isin mul'iftanii fi waan isin dhositanillee hedduu beekaadha hakiimuun hedduu jechuu hayyuudha hedduu raggaa isaan hedduu firdii godhaadha rakkoon takkan jirtu dadhabeetii miti dubbiin haa bilchaattu jedheetiin akkana godhe yaa'ee wanni hangana tureef tanaaf haa. إن الذين. Inna alladhiina isaan yaa'ee. يحبون. Yuhibbuuna jaalatu duuba. أن تشيع الفاحشة. An tashiya alfaahishatu jeeyyaa'ee gaariidha hamtuun faca'u hamtuun faca'u hamtuun faca'u isaan nan jaalatayya warreen jaalatu hamtuun faca'u ka jaalatu yaa'ee. في الذين آمنوا. Warreen amaneen keessatti akkamitti Aishaa fi Safwaanin tuqama akkamitti warri rasuulaa tuqama intalti Abbaa Bakrii akkamitti tuqama muminni hin jiru akkamitti hin sossoone yaa'ee shira jarri kun xaxi waan taateef. لهم. Bannamoo sheenaa asin dhoyni jedhan Umar fa'aatu ji'e ji'ani Umar ji'e ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم jedhe boolla ni caccabsaa waan rasuulli kuni maaliif usa ji'eetu lola jedhanii bar Umariin kun ayya waagaa isaanii kenninaaf namoota kalimaa akkasii bira dhageessan irra sossoo'uu barbaadee jira bare dhaamsuu barbaadee jira hudduu isaanii lafaan tumuu barbaadan bar muwaafaqoota qabaa jabaa bar jarri kun ammoo musiibumaatu ukkaamsee bar musiibaan baa dandamataa saree iyyisiisa jetteen Oromoo banni dhaame bannamni hin dhaame bar itti naafane haaya lahum isaan saniif taadha yaa'ee. عذاب أليم. Azaabuun aliimun jechuudha ixaan ilaalessaa ta'e isaaniif taadha duuba. في الدنيا. Addunyaa keessatti isaaniif taadha haddilleen irratti dhaabama hayyee ragalleen gaa hanga tooban wanti juutti irraa hin qeebalamu jenne reemoon tana ammallee of haasiqummallee irra murteeffama. Akka kana mallee hoo ni arrabsamanii bar. Booddellee arrabni ni wayi hafa. Duraan afaan bantee maal waan kanatti seentan hin hafu ba. Haaya, dubbiin akka kana. Haaya, haddillee wanni bichaa tun haddadamin jedhanii Abdullah ibn Ubayy kanan haddanne jedhan. Jirma sadeentu haddadamee jirra keenya Hamnaa fi Hassaanii fi haaya Mista ibn Usaasati. Jarumaa haddadame duuba. Akka ijoollee matni buluuqa irratti haasoftutti hin garre, hadiisa beektii ijoolleen. Hadiisa waan kana fassaru beekti. Abdallah ibn Ubayy kanan haddannee jedhan. Maaliif hin haddadin jennaan, jarri kun ifumarrattuu aqarrareehu. Inni ifumarrattuu hin aqarraree bar, inuma hin dubbanne jaa jira inni. Inni tokko isa kana. Inni tokko immoo haaya, huduunni kun kaffaarta taatee mire, isa kanaa kaffaartaan taatu ree, dilii tanaaf hin taatuufi. Maal goonaa cinqinaa amma soo inni kuni anuu barakattiin dhiisa nama garii garii takka dhageessee. Inni kun kabiila way balleessiti. Booda kuta kutaa fa'aatti nama kan addaan jaara darasuma tana keessa seene. Muslimuma kana kutaa kutaati ijoollee adda walitti deebise. Gaaf tokko bara waan akkana argame isa kana keessatti. Aya, warra hawaashii olii jedhani. Haaya, warri bayyanataan dide immoo. Haaya, dide irra guddin ammoo warri wanni gafala. Haaya, hoomacha irra guddin gamas gore duun. Ni jaarame duun. Qaalichi kuni amma Nabi Muhammad fayyumaa naga oduu afaan kaa'atutti jiru. Ka waan takka hin dubbatin. Haya, munaafiqa isaa jaarrate egaa waan tana hin dubbatin, hin dubbanne ja'aa ja'aa jira. Kanaafuu akkatti na tumee yoo jedhe, amantuma tanaa hin barbaannu yoo jedhe, ijiga nama ji'aa tokko jaaruu hin danda'u. Kabeellaa ifitti hin tuqani, kan itti dhiisan laal. Afaan kaadhu jedhanii. Akkanaaf. Wallaahu. Maal jee gurbaan tokko, waan ajaa'ibaati. Namoonni waan kan san keessa seene numa dhaame duuba, ajaa'iba rabbiiti, ni dhaame. Rabbiin ajaa'iba itti baase. Anuma qaraatii tana asitti ol deemu deemu, aayya, asii warri as tattaa'u kun, warri hawaashii olii as keessaa ba'a jennaan, ol ka'anii ni tumaniini isaan nam 10 lafatti guuranii iyyisiisan duuba. Hogguun tana naan amma seenuun diimdee hogguu tafsiraa seenu deemnu kana. Haaya, akkatti dhufe, hogguu dhufu hori'aan afaan dhufanii kan bobbo'ani. Maali ba? Isin nu gargaaraa gaa. Maalin jee isin gargaaraa garba. Asii baha jiin gaa warri hawaashii olii. Akkana. Mee siif hin jaakot. Mee ol dachaa. Haaya, olin deebise. Hogguun ol deebisee, aboo namni warri hawaashii olii nu gabbaa jedhanii hogguu an ji'uun, jarri kun gadii saniin jira. Achi ol ari'an duuba. Waa argeetiin bara ajjeesanii kaani. Warra sana. Gada gayya. Warra amantaan galtee. Amoon ajjeesinaa jira kana laatu isiniif hin dubbadha jee ol deebise. Jeetiin irraa lolee dhorge ka. Ni jilbiifachiifne wanni goona jeen. Waan akkanaatu dhufa. Tanaaf biraatti dhiise jaarsa. Jaarsi rakkoo uuma. Rakkoo uuma bar beekama kun. Aya. Wallaahu. Inni gaa yoo akhiraa taate malee ta addunyaa wayi qaba. Eh? Hin qabu wadhiisanii. Wallahi. Haruu arraba argate jaa. Arraba argate jaa. Hedduu warri jajjabaa hogguu kophaa argates. Gaafa kana ashamaan ashaafi hassaan maa dubbatte maate bakka arganitti, bakka kophatti argan laal, hogguu kaan rasuulli nama dhiisu waan. Wayla ummi misaara harbin hin jenneen gaafa kaan. Oduma asiin loluu bar aboo, oduu akkanaa kana haati nu dhalti, ah aboo akkanaa kana aboo, ah aboo, yaa goggoga aboo, azaabni si haa ta'u aboo, aboo akkana, ah haa yookaan ahadi, ah aboo, namni tokko akka isaa nuu jiraate, ah roorroon silaa waan dhiyoo nun goote. Garri ati gaafa. Asaabicha fuudhaa deebisaa jee warri Qureesh asiin achi. Seefiin tun yaa seefi aboo seefuma ajaa'ibaa xiqqaa. Bar seefi irraa fuudhuu deema. Wallahi jarrattu biyya kun gowwaa jarrattu bar seefiin akka isiin jirtu walii kekkenna jari lama. Oduu jar mee takkitti mana laalaa akka aboo ajaa'ibaa barra seefiin tun akka hanqoo xiqqatti wanni godhe. Tokkichi eegachii fi kun jala fiiga. Boo namni lubbuu fiigu immoo nama jalaa ni baaka. Masiida kopheen seene duuba rasuula fa'a. Aaya maali farra zu'uran jeeni rasuula rifaatu arge jeen hogguu inni gamasii fiiga. Hogguu dhufe qutila saahibi saahibni kiyya ajjeese ani leen hin ajjeema yoo narraa dhorgumate nunoo dhufa jira dhufa jira dhufa jira. Abo wayla ummihi haatee rabbi si balleessu goggogaa fitinaadha abbaa fitinaadhaati. Ustee jala deemtee itti hennaytu. Loo kaana lahu ahad ah awwazu namni tokko akkasana oggoo kana dhagahu ganallee na deebisa je'eetuma akkanumatti halaw je'eetuma bar bilisa baaftuu ta'e seenee bar jaarraa ta'e hin seenne biyya seene hin dhageenye seeneetuma achi seenee namni amanee wayii achitti hafe Ka gaafa duraa ka wanni sunis ka dadhaba wanni gaafa kan deebisuu dide suni Suheyli gurbaan isaanii achumarraa kuuni achumarraa hanam nama 70 gani. Haa wanni takka asirraa baatee makkarraa baatee shaamirraa ta as deemtu ta gamanarraa achi deemtu waraanni asuma jira. Eessaa deemtan meeshaalee eessaa deemtan siin jedhe. Lafa kaayi. Hiika kanarraa. Hiikan siin jedhe. Garama ooftan. Eega manarraa meeshaarraa gad naqareetu hojiisa. Safara biyya hagama maallaqa guuratee deemu baankiin gaarii magama. Kota kota bas maallaqa meeqan deema? An 50,000 bicha fidi gad fidi. Qarshii 100 hambisu abada niiraa takka haffisu lafa kaaye irraachisi. Bokas dalaydee adiin. Hanguma xiqqatti Qureeshi dubbii duraan keenya san kaafne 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 kaafne. Hayi achirraa nutti yaama jedhanii nu yaama jedhanii ifi yaami jarri rasuulli booda yaami ba. Wallaahu ya'lamu. Wallaahu ya'lamu. Allah ni beeka duuba. Wa antum laa ta'lamuun. Isin duuba waan beektani duuba yooyee. Allaha waayyuu beeka duuba. Isin waan takkallee waan inni isin barsiise malee kan isinitti hime malee waan beektan yaa'ee. Walawlaa fadlullaahi. Tolli oolinsi Allah oduu argamaa ta'uu baatee duuba. Alaykum. Ni deebisee gartee ammas. Haayye isin irratti tolli oolinsi Allah oduu argamaa ta'uu baatee. Warahmatuhu. Rahmanni Allahilleen oduu isin irratti argamaa ta'uu baatee duuba. Wa anna Allaha. Hayyee. Wa anna Allah oduu Allaha duuba. Ra'uufun. Hedduu duuba rahmata hedduu rifataa ta'uun argamaa ta'uu baatee. Fadlullah irra tattaba. Rahiimun. Hedduu rahmata gartee godhaa ta'uun argamaa ta'uu baatee. Lamassakum bimaa akhaztum fiihi azaabun aziimun yaa aboo jarana yaa'ii. Irra deebi'eefi bara. Wallaahi la'aajalakum bil'uquuba aboo fadlullaahi wa rahmatuhu baatanii maal akkani ummanni tortoraan akkanaa sagalee maan kennine nabi Muhammadii fi abbaa Bakrii dubbiin dhibe. Maali dubbiin kun? Waa dubbii lafoo mi'a. Jarri itti hafne jedhanii jarri duraanuu rabbi sodaata. Haaya.